Kaayyatte. Rabbi nu qajeelchi jettu teessee. Rabbi gabbu'eetu huccuu si qajeelcha. Akkana itti bar. Wallahi silaa akkuma Ramadaana kana taate, ee shayxaana akka akkas taate hin jiru Rabbi Ramadaana ala. Eessa deeme? Vacation deeme, ijaaza deeme. Baatii 11 hin jiru. Sheexaanii dhameera namumaatu jira gaa. Ustaazi amma itti lakkaa'amu. Islaamni shayxaanii hidhamuu si dhabu baatus islaamni sanuma bar jiran. Sanuma bar. Tattara nama Gartee chaarji ati haa godhattuuf malee shayxaanis hojii isaa dalaga, atiis hojii kee dalagi kaa. Hay. Mootummaanis hojii isaa dalaga, Rabbilleen hojii isaa dalaga. Naam. I'm talking with somebody. What? La hawla wala. Ijoollummaa warra social media kana dadhabne abboo. Bismillah. Oh. Biraan akkasii haa godhu. So, akkasitti qaaraa Rabbi si haa jira. Cookie. Baga ittiin Akkam geettan. adun. Nagaa. Galat. Thank you so much. Fayya. Ati halkan dimsiin kee hin cammaraa, guyyaa hin qannasaa, maaloo. Hafuurri akkanaa kun. Iji lafaan dubbatu. Intanis baatii Ramadaana qal'ise. Ustaazi maqbuula fakkaata. Maal jettan obbo Mu'aaz? Nu akka hin jenne. Dalagaan na qabanii anu laagaan kiyya galgala hin dabala, ganama hin qannasa jettan irra ganama. Kanaafi. Ee, amma dalagaa jira. Hojiirra waan jiruuf laagaan hin dabala. Dalaga. Ishi ishi ishi. Baga ittiin sin gahe. Thank you, thank you, galatoom. Galatoom. Isin dhagaa bakka. Abshir, abshir. Mara khayruma. Yesuus yoom dhufa? Ramadaan ni dhumu qooya. Ante hedduu shaadaa qabachiifna tana isiis kuukis hin qabatti cufti bar halkan Yesuus nama nu jette garan shaadaa nama dhugaa akkasuma jedhama wangeelli akkana jedha. Akkana abduun akkana guyyaa gisee gayyaate Yesuus gooftaa nu jette yoo TikTok irratti gubarii. Akkasii bar fadiila. Yeroo kana hirriba keessa jedhan fakkaata. Ka achitti dhufee gartee nama boqonnaan akkana akkana ani nama jedhe, Waaqayyo kooti, Waaqayyo keessan jedhe, abummaas akkas jedhe, faraan akkana jedhe, gareen shaadaa hin dide waajiin. Yaa Waaqayyo, maali islaamaan tamu kiristaanaan ta akkamaa ta'u dhugaa wangeelli akkas jedha, wanni hafuuraa kunis naa galuu jedhe, guyyaa gubariitee guyyaa gad guyyaa dhuftee halleeluyyaa nu jetti bar waan isii deebiti akka bara assalaamu alaikum. Haleluuya jechuun kun maanaa. Galanni Waaqayyo galan Rabbiif galanni haa ta'u, akkas maa yoo nan argine eenyu arkan sila Yesuus arkani ana beekani amma koofi anarra beeyti, amma Yesuus dhufee karaarra deeme hin beeytu, abummaa karaarra yoo garte ni beeyti. Gaafa ni beektaa jenne Yesuus. Yaani Yesuusin irra beeka si caalaa bar. Wallahi hin beeytu, osoo ani karaarra dhufee makiinaa ofuu jiraadhe, kuki nagaan siif haa ta'u abu maal jetta laal. Beektaate. Dhugaa waaqa kanaan dura Yesuusin beekaa, garuu sillee fooniin si beekaa, haa ta'u garuu Yesuusin immoo. Fooniini. Yesuus akkamii beekti ustaazi nu gaafadhaame? Akkas. Qaamaan isaan hin beekaa, hafuuraan ammoo kana dhiyaatu. Isa, assalamu alaikum. Isa gara. Abdul Hakim, assalamu alaikum. Eid Mubarak. Jennamoo Ramadan Mubarak jenna jara kana. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee. علينا وعليكم بقى نندك سنو. Maasee jira. Nama kana hundaan haasa'u jira saboo. Maraataadha kunis. Namni tokko nama tokko haasa'isa. Kun wal biraas nu gootan bar. Nagaa. Alhamdulillah. رمضان قبدني. Ah, hin qabne. Nyaadheen si garsiisa. Fidi immoo hin qabne isatti ta'a. Hin fura. Oh, baaba kukki naa kan gaafa kana kana abbaa tokko naa kan. Allahu akbar, namni Ameerikaa gaafa dhaqanii kafara naan jiru tokko gaafa dur ama tokko 7 dura gaafa sirra taa'ee nyaadhu tokko sa'a isin biraa makriba. Iya. الله أكبر. Kuni benteen hin beeku mallee yuulijul layla. Soomamaa nyaatta. Uummanni soomaa nyaata jedhanii waraabbatanii haasa'an. Wanni goggogaan sooma hin cabsu. Yaa Rabbi, Allahumma ballighna Ramadaanaan jechuu jiran beekee dhaqqabe. Ammoo eega nu soomnee geessine ishee dhaqqaba. Eega nu xumurre. Mucaan garaa jaallatu tokko as hidhii koo gararraatti hidhadha. Sooma koo na jalaa balleessaa laata jedhe. Maal garaa irratti aboo qabsiisne? Way halkanii bar. Thank you always galatoon. Maal irratti hin dadha? Garaa himoo sigaaraan. Hidhii koo gararraatti ni hidhadha. Sooma na jalaa balleessaa laata jedhe. Kun fayyaan qabu. Qalbiin lafee maali, qalbiin saree gama lafee jedhama. Sooma Sila kana waan fayyadamee dhiisuu qabaayyuu. Sooma namatiin namatiin nama gizee azaa nama gabbeetiin gotti furuu jira bar gowwaa. Soomni alaa tolii badammoo osoo sooma qabu yoo dhufe. Osoo amma jaartiin dubartiin abbaa manaatiin boo dhorkuu hin dandeessu bar. Waan si hojii waan hin fadhuutiin boota hin adu dhiis narraa jettee ni dhiisa. Rabbii isaan dhaga'u immoo. Bar wanni shayxaana in jaalatti jedhan yoo Shayxaan isiin hin jaalatti jedhan kaman dhuyne kana yoo barattee jedhan foolee kana hatira godhatu. Kaddaama wayii ijoollee keenya jedhani Arabicha gaafa dhayitu funyaan qabatti jedhan. Khaalid. Egaa Assalamu bira alaikum. bubbultee jennaan sijaara mana jaalatti Itti tola, itti tola. barattee jecha barattee hafuura wayii jedhan kaman dhuyne kana. Wallahi yaa Rabbi na'uudhu min dhalik. A'uudhu billah. Ya Rabbi. Khalid Abdi, assalamu alaikum. Ramadan Mubarak, Eid Mubarak si biraan abbo. Warahmatullahi wabarakatuh. Alayna wa alaykum ustaz. Rabbi warra deddeebu nu haa godhu, baga geessan abbo. Amiin amiin, walumaa malee. Namu maxxansitan jenneetuma bara achuma jala commentii goonee ofirraa. Baga isin geenne niyyuma. Enggak, Hunda enggak seenu usah galatoma. Baga isin geenne. Wallahi. Islaamummaa irratti baga Rabbiin nu gahe, alhamdulillah. Hidhattanii miti soomana? Masha Allah. Ustaz keenya bore waan isin ajaa'ibu har'a ni eegalle miti. Gandi keessan akkasii? Gandi keenya gargari biyyarraa adda. Maal saasan mootummaa nama jedhan, inshallah akkasuma gootee bara. Boree galla inshallah. Bismillah. Waa tokkuma. Bakka takkaa taate qiyaamaa namatti taate jedha tokko. Ya Rabbi jedha. Jara nabiyyi lafaa nagaame. Quraanaan barisiifattamu wangeela. Nagaa Ustaaz, masha Allah. Nu gaamneerra achi seennee nuti rukutuu jammarreerra, alhamdulillah. Rukutaa rukutaa farsa, Rabbiin humnaan akka qabdanitti hunumaan fixa. Insha Allah. Wallahi gagge. Barisiifanne, galata Rabbi abboo. Harka harkee bara. Ramadaana keessa kan bu'e Quraana malee wangeelli hin buune. Wala nasiidaa waan jechuun jiddumatti gartee nasiidaa irraa fakkeenyaaf qeenxeedhaaf malee waan Quraan jarri hin beekne. So amma feemasoonni Quraana qofaa waan nasiiduma dibbee eenyu tokko shan gurguddoo dibbuun warra murii gara gara kaatan baaroo wallahi Ramadaana ko shahrul barakati wassurur. Yaan jedhanii dibbeetti rukutatanii. Dibbee leta addaatii bara. Ajiib. Dhakaa tokkoon Annaaf hin toltu waan. rukutuu jedhaniiti isaan. Manzu waammaan naan qabatamne matatti waanuma sani. Naan qabatamtu bara. Maal goona ree? Akkas inni waan nama qabamtu miti akka. Weedduu caaleeti jette. Weedduu qeebalamaa wayi. Sheekh Abdulakiim Quraana jabeessaa qiraata. Akkasi. Yeroo Manni sagantaa itti gootanii ustaad, sagantaa itti godhame. Gandaa. Ramadaana tokko tokko qara. Ee, sagantaa halkan fa'aa osoo danda'ame. Isin bira amma. Nama na biraa bara. Ustaaza biraa. Ani ijoollee tiyyaa hojii akkana shirjee torba akkana waliin shirjeennaan jennaan suuraa hedduu juuza hedduu finnee ciisna. Ijoollee keessa waliin. Bareeda wallah. Wallah. Maasha Allah bareeda. Kan asirraa nama godha. An takkaa waan hin jenne jechuun asirra dhufeen qaran ilmaan hojii qara malee. Anillee lafumatti qaraa ajaa'iba. Yeroo biyyaa san immoo guyyaa guutuu qaraana walitti dachaanee sidan baana. Naamuu dura ijoollee nama hiraaruu eegalte amma qophoofti laal. Bakka bareeda wallah. Wal dorgommii fa'aa osoo godhan ijoollee ofiiti. Hoy akkasi fa'a. Waan kana bakka akkasii dheeyta bakka akkanaa maallaqa hanqanaan si kana. Waadaa galanii akkasitti oofti jarri. Jarri akkasi oofti. Akkas. Akkas godha warri ijoollee qabdan. Warri ijoollee qabdan chaalenjii kennaa. Guyyaarraa waan qaroo waraabee natti erguu qaba. Akkas. Waraabee. Amma biyya kana arabdoonni akkas gootu ijoolleen arabaan qara'an beektani. Ijoolleen arabaa qara'uun jaalattu garuu chaalenjii godhaniif yoo ati yeroo lama buufte waa si bita jedhanii. Ilma namaa kan akkasi akkana ijoollee kanas. Rabbiin bara waan akkana akkana godha akkana bara. Ka yeroo ramadaana keessa hin jirre qaraani dhima qaraati ji'a kana ijoolleen dorgommiidha. Akka ta'e ta'eetti ni buusa osoo yeroo salaataa dallee taate hin qara'a. Akkasitti fayyadamu. Anoo jetti akkas rabbi haa laaffisu hunda keenyaafu. Rabbi isiniif haa laaffisu. Akkamii jedhan jara wallahi guyyatti sumuna suuruma takka qaraane qalma jaa. Yoo ramadaana kute irrina keessa qabaatte takka buuste yeroo tana lamaan buuse jedhu. Akka niyyatan saniin buusanillee shan jennaan shanima. Namni niyyatu nama goota. Wallahi murannaa. Yoo niyyatte murannoo keessa jennaan sa'aati wallahi sekendiin takka sin dabrin. Zaha nama hanqa feete taanaan hanqa jette san nama goota dhugaa rabbi. Waan jette sadiin buusa jennaan compete nama wajjin gartee niyyaadha dubbisi wallahi nama buusa dhaggeeffadhullee taatu jala deemte. Ammallee dhiifama waliini namaa wal qabaa deema namaa wal dorgomaa. Akkas namaadha akkas hiriyaa Nama lama lama. hiriyaa wayii waliin akkas. Ani takka buuse jettaanii hin yaaddaa isinillee bas maali jedhe. Achiin jedha Ani buustu inni takka hin buusu. Ani bakka kana ga'e bakka kana isiin dhaqqaba jetta. Akkamitti akkanatti waliin deemta jechuudha. Akkas. Argitee akkas hin ta'in jara keenya yookaan seen ramadaan mubaarakii fi iid mubaarak kuma taatii bar hangasuma. Garaagarummaa hin qabnu yoo isan qara'ee ji'a kaaniin garaagarummaa. Maaliif ramadaana gara maaliif rabbiin subhaanahu wa ta'ala shahru ramadaan alladhii unzila fiihi alqur'aana maaliif hin jedhe? Akkana. Jibriil deddeebi'ee bar rasuula wajjin qara'u ture lama yeroo gaagaa wallahi deddeebi'e waliin muraajaa nama lama waliin qara'an. Nama lama waliin qara'an. Ati qura'aana yoo keessan qaran maal goota abbaa kiyya ramadaan. Naam. Asumaanuu kana waliin qara'an sun halkan turre caala jedhan rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan halkan qara'aniif kana waliini. Kan nama lamaa sadii hin qara'an sun ka halkaniitti caala jedhan. Ka adda qara'an halkanii guyyallee wal maqixa. Halkan guyyaa. Ka adda qara'an. Ka namaa walii eegan sun immoo halkan turre caala guyyallee osoo haa ta'u iqtidaan bihadii rasuulli alayhi salaatu wassalaam rasuula hidhatu halkan turre caala jedhan ajaa'iba. Akkasitti jabaadha jabaadha Allah. Rabbi sinaa jabeessu ustaaza kiyya. Maraayu qabaa jabaadha biyya kana keessa. Wallahi. Itti fufa. Wallahi lazim. Imaam amma ummata garii quraana kanaas meenuma qaraa. Hiikoo isaatis qaraa jara keenya mee hiikoo isaatis walumaan oofaan qadantisa waa dhaggeeffatu dubbisaatuma deema. Waliigallee sababa nama harkattan gaafa gartee amma taraawii gisee dheeyxu salaachisnu waan ni gartee salaatu buudaan dhaabbatee namni jedhu bakka hin taane gartee duubaa booya. Inni boo'utti hin jiru dhagee. Gartee nisaa'ukum harsun lakum aguni jedha achiifa booya. Maal jechuudha? Ni galtee? Rabbiin yoo isinii galte isinii galti. Rabbi rahmatu isinii haa godhu. Harsun lakum jennaan fa'atu harsakum an jedhe. Hattaa yaxuurna guu jedhee isinni bakka sani booya. Wallahi manaaf duraan xaaran. Rabbi rahmatu isinii haa godhu. So yani waa qaraa dubbisaa jedhan. Hanqa addunyaarra jirtan kana umriin nama deemti jira kana amma 20 keessa namni asii kun hundi amata 20 keessa jira bara. Kaan 20 ol, kaan 30 ol, kaan 40 ol. Guddoo akka teenyaa kanaas. So umrii hanqa isinii hafte rabbii beeka. Waan dabarsitan ni beektan. Ta hafte maybe ramadaana kana qofa isinii hafu ta'uu mala. Rabbi isin haa dheeressu. Galee guyyaa qiyaamaa bar jirana guyyaa qiyaamaa dil islaamni biyya lafaarra jiru kun hundi darajaa takkan seen guyyaa qiyaamaa. Akkas yaaddani jirana. Sii fi Abaabakri wal qixa yaaddu. Usmaanii fi Aliyyi warri jihaadee fi warte warri gartee man anfaqa min qabli ilfatii warri kaanuu takkaa miti bar jara keenya. Hay. Ati warri halkanii guyyaa Qur'aan haffazee qaree akkan itti dhaabbatuu fi kanuma sooshaal miidiyaa irraa girrii akkanuma oofaa oolu duut akkanuma du'uma eeggatee duutitti dhuftu kun jannanni daraja qaba bar. Addunyaan tunuu safar Itoophiyaan tunuu safara miskiinaatiif safara tujjaaraa qabdii miti ustaaza. Akkas hin qabdu Abdulhakiim. Mana Itoophiyuma tana Adaamuma tana Finfinnee tana keessa ganda manni tokko ganda itti qaalii ganda kaan rakisha. Akkanaa jira bar ganda miskiinaa ganda gartee tujjaaraa jira ganda tujjaaraa sana atuun dhayitu ofitti ifittuun dhiyeessan safara sanittuu namni hin qeebalan gandi sana. Gartee akkasuma jannanis aljannatu jinaan jedhan bar daraja qaba. Jannatul adnaa, jannatul maawa, jannatul khuldi, jannatul maari, jannatul maari, jannatul firdaus. Warra sen safara xiqqaa tokko jira gaxaanaa warra baqaachu taa'u feeteef. Jiran siddiqootaa fi shuhaddootaa. Maaltu?